dhalatuun guddatu jechuun nutti hin suuttu jennuus hin dhaabbatu kunootuma jira dhalatuuf guddatus kunootuma jira dhalatuuf guddatus gowwaan duriis jira har'aas boruus guutu gowwaan martuu seenaa tana haa laallatu gurbaa gowwaa kanaaf fakkii haa godhatu seenaa isaa barraan waan hamtuun dubbatu seenaa isaa barraa waan hamtuun dubbatu ergamaa rabbiiti samtuun hin darbatu ifti isaan salphatu arrabsee rasuulaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa tiyyaa miti dubbii anasiin nuuf hima anas anaa miti hubadhaa yaa namaa Anas ibnu Malik saaba ergama khadimticha isaanii kan qabne dorgoma hadiisni kun isaan irraa odeeffama seenaa tanaas tolchee isaantu nuuf hima gurbaa tokko ture nasaaraa beekama kufrii keessaa bee seena islaamummaa barruu waan danda'uuf barreessaa ergama tahee waa barreessuun diin islaam khaddama tahee waa barreessuun diin islaam khaddama quraana saffadee suuraa takkaaf lama آل عمراني في بقراس ختما dhihoo dhufee jabaa ta'uudhaan argama osoo kanaan jiru dhagayaa yaa jamma osoo kanaan jiru dhagayaa yaa jamma murtaddaawee kabree dhiisee islaamummaa roorroo wallaalummaa fuutee neeyte boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa diin islaam diinaqaa dhiisee keessaa bahe xiqqaatee salphatee khasaaree honga'e kufee dhagaa dahee caccabee daarawee murtaddaawee kutee dhaqee nasaarawee nasaaraween teenye diin rabbii bobbee kan ergamaas maqaa tureessuuf olkee cubbuu bocee tolchee ergamaadhaan jee dubbiin badaa namaa nafaan saatii bahee addunyaa faakhiraas tanumaan hongawee abbaayyoo ibdees ifumaaf belbelaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa eegii rabbi kabree diin islaam lakkise nabiyyi arrabsee arrabaan rakkise waan hin tahin tahan jechuudhaan salphise tan jirtu affanee hin jirre taasise doktora addunyaa diin kanaa mul'ise dukkana san keessaa baase baawzaa ibse isaan san salphise ifiif guddise isaan san salphise ifiif guddise dhaadatee bokkise beekaa if taasise irra beekaa namaa wallaalaa taasise isaaniin salphisaaf ifiif salphise addunyaa akhiraa waa if khasaarsise shayxaana harkise geessee buuse boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa Oi hoi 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 yaa obboleeyyan koo dubbiin tun baasuma rabbiin naman tuquu diintuu hinaan teehuma biiftuun sitti dhiitee siin baatu gonkuma diin rabbii zallamnaan booddeen tee honguma gurbichi kabre kun dhugumaa mujrima cubbuu tolchee galee ganda isaatiif hima maqaa isaa balleessee salphisuuf ergama jeen dhaqeen arkee amantii muslimaa jibbeen dhiisee keessaa bahe islaamummaa jee waan fokkottuun arrabsee ergama muhammadiin qabuu beekumsa waa'uma waan hinan barreesseef geessee namaaf hima akkas jeettanaan sadarkaa ergama gabbuusee salphisuuf salphachuudhaaf deema mee koottaa yaa jammaa wajjumaanuu laallaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa wallaalaa taasisuun ergamaa lama humaan beekan jee galee gandaaf himaa ergamaa lama arrabse waa namaan rabbiin naman dhiisuuf yoon dhiisin ergama gurbaa kana buusuuf adeema waa namaa gurbaan osoon turin du'e awwaalama dachiin firraa tuuti garsiisuuf caalama mushriktoonni harkan bariinaan ganama isaa qabrii isaarraa baafamee darbama hojii rabbiin beekan silaahuu beekama hojii rabbii guddaa seen hojii nama tanaaf godhan nabiif saabaa shakkama jaan muhammadiif saabaan ergama jibbansaaf qabriirraa baasanii darbama godhanii dhiisanii eetunis baasuma hojjetan waa namaa waan jallateef jalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa tun hojii isaaniiti waan kabreef jibbama tanaaf irratti raawwatan gochaama janii qabrii biraa qotanii fammumaan akkam fageessanii akkam baafneef ammaas dachiin firraa tuftee har'aas ol darbama Bariisaa yoo laalan gubbaarra arkama kaleessa irraas tuftee taasiftee darbama didde dachiirraaman reefa gurbaa jallaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaayi. Dachiin hin qeebaltuu fagaatuu solfiddi if keeysatti hin dhiiftuu qeebaltee murtaddi sattaruu diddaadhaaf darbitee mugguddi amrii isaatiin dachiin hojjatte waan gudi. Guyyumaan guyyaarraan fageeysan guysadii akkam baafneef jedhii saabaan sayyidii isaan baasaan jiran dachiin ifiif diddi waan inni arrabseef sayyidii Ahmadii rabbiin itti aaree garsiise waan gudi irra deddeebi'uun awwaalan guysadii akkaan fageeysanii cufanii fiilaadii sadeenuu darbinaan dubbii ilaalan gadi nu haa jennu malee dubbiin Muhammadii mitii dallansuudhaa tan saatituun badiin awwaalluus hin dhiiftuu qotaa walluus gadi janiif irraa dhiisan wal doomsanii abdii dachiin amrii qabdi irraa darbuuf balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa addunyatti waarruu turruu sirraa galla booddee teenya tolchi yaa rabbi yaa moolaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 asiinis dhalatee kan nabi arrabsu gareen osoo beekuu haqqii harku dabsu warreen baharraasaa taa'ee dhumu dhabsuun warra osoo nyaatu sooranni agabsu rabbiin arrabsuus boruun hafu cabsuun asittuu addabuuf isaan dhawa dhabsuun bahar dhuguun qubsu nyaatus tansaa beelaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Yaa warri waan himaa jirru laaltan gadi seenaantu waan keeysaa guurrata waan abdii naaf odeessi qaamee maaliifi maal qabdi bilaashiimi dubbiin waan himamteef qabdi yaa kan diinii kanaaf yaaddoytu gammadi arraasni dhaabbata rabbiin diinsaa maddi diinsaani tiifataa duguugee murtaddi murni daaroo labuu jirtu if shawwaddi jallattu maal fiddi toltu if fayyaddi didduus doon didduu duutu maal siif dhabdi turtus faayidaan qabdu jireenyi sii badi diin rabbii buqqiftee dhabamsiisuuf yaaddi diin rabbiin buqqa'uu ifiif duutee baddi diin kuffisuuf kalee samrii ibnuuddi faanis lolaa turan qopheeysanii jundi ifiif diin dhabanii biraa badan hundi tunis numa baddi yeroodhaaf barooddi tunis baduuf jirti yerumaaf barooddi guyyaa yartuu booda marrattee gadooddi guyyaa sana dooddi itti fuuti miilaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Maddi seenaa tanaa yoo baruu feetanii himtee himaan jiruu yoo naaf hubattanii hadiisa sahiihaa waa takkan shakkini raawwinsa anasii anas nan seeyini siif himeetiin ture jarjarteen cayini hadiisa Bukaarii Muslim laalibanii Ibnu Teymiyaan faan irraa haasawanii akkana jechuudhaan raajii dubbatanii gurbaan abaaramaan numa nyaadhamanii nabii rabbiirraan sakka bakaayaniif qabriin firraa tuftee waan bireen seeyini murtaddiin baay'eetu diin irraa bahanii garuu dachiin firraa hin tufne isaanii kana wanni firraa tufteef yaa ikhwaanii isa daangaa dabree arrabse nabiini saniif firraa tuftee ol baafte ardiini nabii yoo lolanii rabbiin namaa lolaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Oy hoy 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 awwaaltee dadhabnaan dallantee lakkifte bootaa dhagaa guddaa geessuudhaaf argifte shorre isaa geessite dhagaadhaan marsite achi dhiiftee biraa galtee wal gorsite yaa kan jibbaa diiniif islaama doorsite halkan guyyaa cinqaa jirtu iraarsite ni gorfamta seenaa tanaa yoo gorfamte yoo diddeesin didduu ni eeyda booddeete dhufaaf ta'a guyyaan gadditu gaabbite maaliin dhoysa ammaa dhuftee si marsite sitti buute dhibdeen alaa si galchite baatee carraaqqachuu irraa si oolchite baatee carraaqqachuu irraa si oolchite baga si dhufte waynuma tolchite dhiirti si dhalchite mee bahigaa jalaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa. Arraas akkanumaa kan salphisu diini gabricha isaatu inaan sin dhiisu rabbiini akkuma hadiisul qudsiin dubbatanii arraba nabiitiin janiinuu himanii Jaalalloota kiyyaan warreen diinomanii isaanii mi'anaa wajji haa lolanii rabbii je'ee fi tolan haa tolanii dinnaan nuunii miti rabbiin haa lolanii tiitichoonni daakkee aananii baranii guyyaan isaanii dhumnaan danfa guuramanii an tokkorraa nafin jumlaadhaan dhumanii jedhanii abbootiin teenya nuuf himanii ja'anii abbootiin teenya nuuf himanii addunyaan arrabaan rabbii dhimaniif mataadhaan limanii ibidda bilbilaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa yaa kan diin islaamaa waan hin taane dibu kan ergamaa rabbii guddaan rakki jibu waan hin taaneen isaan xiqqeessuuf taabu maqaa isaanii gaarii waan hin taane dibu baay'ilamni isaa dhugaa rabbiin hin kijibu qabinsa isaa jabaa san siinaa dhaqqabu deemboo ajaa sirraan baane si haa dibu xiqqaaf guddaan namaa hundi si haa jibbu tan hojjetteen beekneen si haa cabsu cubbu dhibdee naman dhibneen rabbi si haa dibu aduu guyyaa yuusee si haa nyaatu jibu siifii akka keetii khadiin keenya jibbu siifii akka keetii khadiin keenya jibbu kan ergama rabbii xiqqeessuuf kijibu keessaa'u keessaa'u jaarsa daaroo labu keessaa'u keessaa'u jaarsa daaroo labu dachiin hin baadhatin waan garaa nu gubu cabsi caasaa jubbu yaa rabbi yaa mawlaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa addunyaatti waarruu turruu sirraa galla booddee teenya tolchi yaa rabbi yaa mawlaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa warreen if guddisee diin isaan roorrisee durii sarraa rabbiin waan hin jirreen cabsee gurguddaan kaafiraa kan rabbiin nuuf ibse jabeenya isaatirraa kan waraanni marse ajjeese naaf himaa namni waa dhageeyse hunda waan hin jirre rabbiin marsee cabse fir'aawnaa rabbummaa labsatee bookkisees waraanaan hin dhoyne bishaaniin ajjeese warreen boonan maraa akkatti gaggeeyse warreen boonan maraa akkatti gaggeeyse siifiin himaa hoomee tokkoof lama kaase gabroottaniif faarse rabbiin buuse boollaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa oy hoy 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 numruus yaadadhaa kan rabbummaa labsate abbaan ambiyootaa Ibraahim dhaabbate tokkichummaa rabbii arrabaan dubbate isaaf dirree baasuus yoom waa dhugoonfate dhugoonfachuu miti numaatu akkate aangoo isaa abdate rabbii hutuffate rabbii keenaaf baasii Ibraahim gaafate aangoon aangoo rabbii ta'uu yoom yaadate meeshaa abbaa qabduun dhaabbatee dhaadate osoo if yaadate ittiin buusuun balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa inni if wallaalee dhaadatus dhaabbate mootii mootawwanii rabbichi guddate misaa'ilaaf taankii boombii yoom darbate da'iifummaa isaa ilaalee tuffate irra laaftuu uumaa isaatiin galaafate bookeedhatti ergee waan inni dhaadateef funyaani guuramtee guuttee iteeysite bookeen bobeeysite mataa booreeysite nyaattee madeeysite mataa raameeysite osoo atis jedhu furriin balleeysite huruun itti yaate sammuu solleeysite funyaan nyaattee mataas nyaatte laaleeysite achumaan galchite itti buuftee balaa akka keenya laaltee nutti hin buusin balaa oy hoy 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 seenaan isaa dheertuudha yooniif dheereessite yeroo dhabaaf dhiibnee dhiibdee wareersite booda bookeen